الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم أما بعد أحبتي في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya hunduma keessanuu nagayaa fi rahmanni rabbii bakka jirtanitti isin haa dhaqqabu. Sagantaa Buhaara Qalbii viidiyoo gabaabaa qabannee dhiyaannee jirra. Barumsi viidiyoo kana keessatti arra barannu nama tokko hin tuffatin waan ji'u. Rabbi subhaanahu wa ta'ala qura'aana isaa keessatti yaa ayyuha alladhiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakuunuu khayran minhum ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. يا ورتكم ما خيتي أمنتن isin irraa qoomiin takka qoomii takka hin tuffatin, gosti takka gosa takka hin tuffatin, namni tokko nama tokko illee hin tuffatin, isin dubartiillee dubartii akkasii illee hin tuffatin. Akkana nu jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Dhaamsi irraa kan laallatu isa gandummaan nama tuffatu, isa bifaan nama tuffatu, isa qabeenyaan nama tuffatu, isa beekumsa isaatiin laalee beekumsa namaa tuffatu, isa haasawa isaa mi'a laalee kan namaa ammoo mi'a dhabuu isaa laalee nama tuffatu saniif dhaamsa qabna. Shari'aa Islaamaa keessatti nama tuffatu waan akkaan irraa dhorkan godhame. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu dhorke nama xiqqeeffatu, nama tuffaturra. Li'annahu namni ati tuffatte sun nama sirra caalu kan sirra sadarkaa qabu ta'uutu mala Rabbiin kee biratti. Laa taxtaqir ahadan, nama tokko hin tuffatin. Cawaaqibu ixtiqaari cibaada Allah, gabroota Rabbii tuffatuun yookaan uumaa Rabbii takka tuffatuun booddeen isiidha. يورثك الخسران ويورثك الذلة ويورثك الهوان. Uumaa Rabbii tuffatuun bifa nama laaltee, ganda laaltee, shanyummaa laaltee, qabeenya laaltee, bareedinaa fi fokkina laaltee, beekumsaa fi wallaalummaa laaltee nama tuffatuun booddeen isiidha xiqqeenya, sheenaa, nadaamaa kanas dhaalchifti. Manaawii namni jaanii rahimahullahu ta'ala waan jedhe: فينبغي للإنسان ألا يحتقر أحدا. Ilma namaa kanarraa wanni barbaachisu nama tokkollee tuffatuu dhabuudha. فربما كان المحتقر, yeroo garii inni ati isa tuffattu sun ta'uu mala, أطهر قلبا وأزكى عملا وأخلص منه نية, nama qalbiin isaa sirra qulqulliidha, nama dalagaan isaa teetirra bareeddu, nama niyyaan isaatilleen kaayyoon isaatilleen teetirra bareeddu ta'uutu mala. Kanaaf nama tokkoofillee tuffii waan jedhamu hin qoodin. Namni bifa laaltee, ganda laaltee, shanyummaa laaltee, beekumsaa fi walaala namaa laaltee nama tuffattu, seenaa namicha tokko siif haa himu. Namicha tokkotu boombii xiqqoo takka lafatti arkee, bifaanis gurraatti, fooleen isiitis ajoytuudha. Lafatti arkeeti, ماذا أراد الله تعالى بخلقها؟ Rabbi maaluma fedhee boombii bifaan fokkottu tashurufkaanis ajoytu tana maaliif fedheetuma uuma jeebu? لا صورة حسنة ولا رائحة طيبة. Bifti isiitilleen hin bareeddu, shurufkaallee fooleellee urgoytu hin qabdu jedhe. فابتلاه الله تعالى بقرحة, dhukkuba qaama namaa madeessu Rabbi namicha san mokko. Warri wallaansa ammayyaatiin nama wallaanan ni dadhaban wallaanuu. Haakima kana geessan, san geessan, dawaa kanatti godhan, kiniina kana lilmee godhan, waa hundatti godhanii dadhaban. فأتوا به عند الطبيب. Gaaf tokko ammoo namicha mukkoota dawaatii fi qoricha aadaatiin nama wallaanu tokko bira fidan. فقال آتوني بخنفصاء, deemaatii boombii gurraattii, boombii gurraattii shurufkaanis ajooytu takka laalaa naa fidaa jee. Boombiin sun biyya san keessatti beekamtuudha. فأحرقها, boombii san ibiddaan gubeeti daakee ficaa isiidhaa yookaan daaraa isii sanii madaa isaa san irratti bubuuse. Akka waan takkaa isan dhukkubinitti fayye. Yeroo kana maal jedhe? Waan dabarsirraa waa baratee, أراد الله تعالى أن يعرفني أن أقبح الحيوانات عندي. Rabbi subhaanahu wa ta'ala na barsiisuu fedheeti waan san na dubbisee na tuffachiisee. Irra fokkottuun, irra xiqqaattuun, irra jibbamtuun uumaa Rabbii Irra jabduu fi irra barbaadamtuu waaniin ani ittiin wallaalamoo ta'uu na barsiisuudhaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa kana godhee jira. Wanni ati tuffattu takka booda waan ati akkaan itti haajamtee barbaaddu ta'uu mala. Nama irra tuffatte, xiqqeeffatte, bifa laaltee, jecha isaa laaltee, haasawaa isaa laaltee xiqqeeffatte. Baruu ammoo namni sun bakka ati jirtu kana dabree sadarkaa ati itti isa laalte kanaa ol ta'ee irra jabaa nama ati itti haajaa baatu ta'uu mala. Maali haalli zabana ammaa qalbii haqa fudhattu yoo qabaatte lubbuu ta'e dhoorki. Uumaa Rabbii tuffatuu irraa nama isaa taatu beeyladaa isaa taatu uumi fedhee haa taatu lubbuu ta'e dhoorki waa tuffatuu irraa. Uumaa Rabbii tuffatuu irraa. فلعل حاجتك تكون بمن احتقرت منه يوما. Guyyaa tokko haajaan waan ati isii tuffattee san malee wanni biraa si baasuu hin dandeenye sitti dhufuutu mala. Kanaaf qabeenya, beekumsa, bifa, gabaabinaa dheerina, gosa, gandummaa, magaalaa fi baadiyyummaa laaltee nama hin tuffatin. Namni ati isa tuffatte sun har'a qabeenya dhabaaf isa tuffatte baruu argata. Kan beekumsa dhabaa isa tuffate baruu barata. Kan bifa laaltee isa tuffatte uumaa Rabbii waan uume ilma namaa kan uume irra caaltuu uumaa keessatti uume. Kanaaf waan har'a si bira jirtu laaltee tan nama bira jirtu hin tuffatin. Waan har'a qabdu laaltee nama hin qabne hin tuffatin. Akkuma ifii keessa jirtu laaltee nama hundatti akkuma ifii keessa jirtu san hin murteessin. Gaaf tokko gurbaan tokko hoteela keessa kursii qabatee taa'e. Harka isaa keessa waraqaa fi qalamaatu jira. Hayyuu guddoon laalteeti wayi ilma gaarii jette. Haadha isaatiif risaalaa nagayaa waraqaa nagayaa katabaa jira jette. Akka yaadasiitti. Isin jaalala keessa jirtu. Gurbaan kun jaalallee isaatiif waraqaa jaalalaa katabaa jira jechuu yaaddi. Ifiif keessa jirti waan ta'eef. Ijoolleen ay gurbaan soora kaasu jira jechuutti yaaddi. Ifiif waan suuraa kaasuu jaalattuuf. Inni ammoo daldalu. Gurbaan kun mazgaba tirfii fi waannaa isaa ittiin adda baafatu qabateeti. Tirfii dalagee fi waannaa qabeenya isaa addaan baafachuu jira jechuu yaati. وكل شخص يرى الناس بعين طبعه. كل نمات ilma namaa khadiimu kana ni yaada. Wahuma akka ifii keessa jiruu sani jira. Inni jaalala keessa jiru hojii ta'e abaluun kun jaalalaan qabame ibsita. Inni daldala jiru yoo ati waa hojjette daldala jaba jiraabsita. Inni ammoo barumsa keessa jiru yoo zaftara si harkatti erge barachuu jirtaabsita. Akkuma isa keessa jiru laaltee ilma namaa irratti akkuma kiyya kana jira jettee hin murteessin. Li'annahu namichi waan taa'uuf isaatu beeka ati hin beektu. Tanuma isa keessa jirtuun tanamaan murteessin. Maaliif beekuu hin dandeessu akka ati irra jirtu sanii fi akka inni irra jiru faallaa ta'uu mala. Falaa tadlimuu ahadan ammoo ilaalcha keessaniin nama tokkotti illee dabdanii nama hin miidhinaa. Khudhaa nasiihatan dhaamsa gaariidhaa fudhadhu. Idaa lam yukhbiruuka falaa tas'al. Oduu takka gaafa namni si hin himin hin gaafatin. Maal jettansa wanni sun maali? Abaluun maal ta'e maal jettee kana nama hin gaafatin. وإذا لم تكن مدعوا يا ماما هقانتهن فلا تذهب ودا جندك نما تقوتي همتو هيادين نما حسدين كنا ربي إساخن الرد فإنك لا تعلم ما أخذ الله منه والربي إسا رافضتي سنبك بوسي في بيته. كان في ياد خينيان نما ها إيقنو استي نما يادو نما جبو نما تفتو خان الراحة دوركنو. دعائي تنا يرو هندجي. اللهم اكفني شر هؤلاء الأربع. شر من سمع عني خيرا فكتمه، وشر من سمع عني شرا فنشره، وشر من اغتابني من خلفي، وشر من يراقب حياتي بحسد وظل. يا ربي حمت نما أفرن كان عجلا نجان باسي. Hamtuu nama khayrii nurraa dhagahee dhoysee, hamtuu nama badii teenya yookaan dogoggora keenya dhagahee isii faffacaasee, hamtuu nama duuba keenyaa nu hamatu, hamtuu nama jireenya keenya eeguu nu hassaduu fi milkaa'ina keenya jibbuudhaaf Yaa Rabbi, hamtuu jara afran kanaa jalaa najaa nu baasi. Atilleen irraa maganfadhu. Hamtuu jara afran kanaa jalaa najaa bahuun jabduudha. Yoo Rabbiin taate malee jalaa bahuu hin dandeessu. Kanaaf du'aayii kana yeroo hunda godhu. Ati kan hojjetu guddina barbaaddu, kan hojjetu tirfii barbaaddu, kan baratu mul'ataa fi barumsaatiin fiinxa bahuu barbaadu, hamtuu jara afran kanaarraa maganfadhu. Jarri afran kun namoota jireenya namaa rakkisuu fi jireenya namaa dhiphisuudhaaf qophaa'anidha. Kanaafuu anaa fi isinis hamtuu nama afran kanaa jalaa Rabbi najaa nu haa baasu.